Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee, kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Yeroo dheeraa booddee fuula kanaan isinitti as baheetiin jira. Warra yuutuubii irraa warri isin jalaa badee gara tiiktookii jira. Haadha faaxee bira dhufeetiin jira. Tama fuula kanaa Waan yoo jettu jettama jedhame. Fuula miskiina kana mee rabbi namni osoo fuula bareedaallee namaa fidee dhufee homaa miti. Amma fuula miskiina kana fuula bareedaa kanaan isin as bahee jira jedha abarsanuyyuu. Oh my God. Dagatamee jira. Ani I think viidiyoo kana isa jalqabaa post godhaa jira waa yeroo dheeraa booddee yuutuubii irratti. Irraa badeera yuutuubii, warra yuutuubii yoo xiqqaate gara waggaa tokkootiif jalaa badeetiin jira. Kanaaf carraa qabaarra si wajjin atillee carraa qabda yuutuubii kiyya irratti gadhiifamuudhaaf. Yaa, carraa Kanaaf qabaa waan jettu galatoomaa isiniin jedha, carraa kan kana na badhaasuu kan keetii fi ulfaadhu isin jedha. Kanatti aansuudhaan ashamaa jirra jirtu, qaqqaaliiwwanii fi gaggaariiwwan ilmaan Oromoo jechuudha. Hordoftoonni yuutuubii haadha faaxee, laa, haadha faaxeetii miti adha. Maatii yuutuubii maatii shoo baga jiraattan isiniin jedha. Maatii shoo isinii fi dirree guddinnaati yoo jedheetiin jedhe natti xiqqaata. Fakkeenyaaf akkuma Ooroo Giiftar beektanii, Fo'aad Loob beektanii, ammas eenyu tokkos ni jira biyyuma Oro kana Family fa'aa Oro jiranii. Family jiranii. Isaan san keessaa inni nama takkaa jechuudha. Warroota isin guddisanii fi ana caala yookaan ammoo namoota biroo caala, famousoota biroo caalii, isaan ammoo warroota isin guddisan keessaa nama tokko followdhaa fi wantoota garaagaraatiin subscribe, follow irratti YouTube dalagaayyuu. subscribe-dhaan warra hamilee isinitti horan keessaa nama tokko. Beeka, namni addunyaa kana irratti namni guddina walii yaadaa jiru nama muraasa. Osoo kan guddina walii yaadnu taateeti yeroo hunda guddannee qaata fagaanne. Namni guddina walii yaadaa jiru, namni wal gonna jedhaa jiru yeroo ammaatitti bakka baay'ee easy wayiiti. Kanaafuyyuu hundi keessaniyyuu maal jechuun barbaada? Maatii shoo jabeeffadha. Maatii shoo maatii keessan godhadha. Akkuma maqaan isaa ibsu, maqaan isaatu maatii shoo'idha. Isinis maatii keessan yookaan ammoo fira keessan godhadhaa isin hin jedha. Yuutuubii isaa erga baneetiin jedhe yoo xiqqaate naannoo waggaa takkaa oliiti. Akkasii itti dhimmamee isin rakkisuus, isin cinqus, isin maal jechuus hin barbaanne. Wantoota garagaraa waan barbaade hojjetee kan isin jaalattanis kan isin jaalanni fideetiin subscribe, follow gochuu ni dandeessanii jechuudha. Isa tolchuu ni dandeessan. Garuu ammoo waan hamilee isin cabsu yookaan ammoo waan isin qaanessu tokko akka sabaatitti hojjetee subscribe godhuu irraa fuuluma isaa miskiina kana laaltanii otoo subscribe gootanii akka nama tokkootitti natti tola. Galatoom, hedduu galatoom. Akkas. Akkasuma warri gara yuutuubii irra jirtan, ani gara tiiktookiiti fudhatee naan deeme. Isin hamilee na hortan gara ammallee gara yuutuubii deebi'uudhaaf qophiidha. Hundi keessanuu yuutuubii kana warra dhageettanii, sagalee keenya warra dhageettan, subscribe gootan malee hin tarina. Ani kaayoon koo ijoollee Oromoo guddisuudha. Keessattuu ijoollee shamarran biyya Arabaa jiranii yuutuubii isaanii guddisee gaafa qeeggalanii 20,000, 30,000 fudhatanii subscribe galaniiti viidiyoo irra yoo dalagatan irraa argatan waan ta'eef, waan beekuuf isaan guddisuun barbaada. Manni kun mana guddinnaati. Ani yuutuubii guddisuu irrattiin xiyyeeffadhee ka'eetiin jira. Isin kiyya guddisaati. Guyyaa tokkotti akka nama 1000 galchinutti jechuudha. Kiyyi yoo guddatee jalaa ol deemee jedhe irratti yoo dalage guyyaa tokko subscribe 1000 akka argachuu dandeettan irra dalaguu barbaada. Please, warri sagalee kana dhageettan subscribe godhaati. Na guddisaa isinin jedha, waliin guddannaa. Hedduu galatoomaa, haadha faata, hedduu galatoomi. Sagalee naa ta'uu kan keetiif. Yaa, dhugama wal guddisuun nutti haa baratu. Anama maqaa kiyyaati guyyaa takka nama takka subscribe godhaa maal godhaa jedhee hin beeku, tap tapii tiyya malee inni dhufa tiktookii tap tap godhaa jedhee irraa bahee lixaa jechuudha. Garuu nama isin guddisu kanaa fi nama biratti isin wannu jedhu kana osoo hamma danda'ameen support tolchitaniitiin jettanii nu'uu famousii caalii isin fayyadaara uummanni kun, dhugaa dubbachuudhaaf, wallahi fakkeessaa osoo hin ta'in, nu'uu warra famousii follow 100,000, 200,000 qabu caalii uummanni kun isin fayyadaa jira gatii ta'ee fi ijoollee kanneen jabeeffadhaa isiniin jedha. Maatii shoof subscribe akka gootanii fi mee maqaa kiyyaan nama meeqa tokko subscribe godhu, akkuma kana jaalatu jiru kana jibbullee jira. Warroonni na jaalattan ammoo maqaa kiyyaanii warri subscribe gootan maqaa keetiin subscribe goonee jirra, maqaa haadha faaxee jedha jala commentii jala. Haadha faaxee irraa dhufnee jedhaati commentii kana jala barreessaatii subscribe gootanii kaatan jechuudha. Yaa, haadha faaxee Hedduu biraa galatooma. dhufne jedha. Asumaan hin dagatinaa, gaafa 27 hordoftoonni yuutuubii kooti gameii qaba, tiiktookii irra dhufaa koottaa daawwadha. Galatooma isinin jedha. Yoo qabaattan makiina, yoo dhabdan ammoo motorii, yoo kana hundaa hin qabne Seensi ammoo leenca qurxummii. ta'eera amma. Seensi jalqabaa leenca. Leenca. Leenca qabadhaa koottaa. Humnaa ol isin qabata argitanii, humnaa ol leenca qabadhaa koottaa yeroo jedhu kana maali yaadeeti namni kun? Bosona keessa deemaniiti. Kana paarkii isin galchuu barbaadaa jechuudha. Walumaa galatti Amaazon isin galchuu barbaada namni kun. Sima qabanillee dhufanii gaa. Rakkoon qabu. Annan garuu hordofni iyyuu kan kee jechuudha. Qurxummii qabadhaa koottaa isiniin jedha. Akkas galatooma. Bahara keessaa fuudhu. Laali ka kaameeraa ufumatti guuttee ani dagalitti kun laali ka biratti akka ta'e argataniittu. Ufuma fudhatte kaa Ana guuttee biratti jirti. bar namni Eessaan hin jiru kaa kaameeraa ofi cufte. Irree kana babal'ifta Irree waan guutuun ta'eef laali kaa. Yeroo gaarii qabaadhaa, galatoomaa isiniin jedha. Nagaan tura. Haasaalee isinitti dheeressine. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan tura. Galatooma. Yoo kilaash fudhannee qabsaa'u nu barbaachise ni qabsoofna. Harargeen Jimaa kanaaf akkasitti isinii galuu qaba. Jalaa hafuun teenyu nuti. Yaa Rabbi, magaalaa Jimaa keenyaa nuu bani. Nama nuu fi Jimaa keenya jidduu deddeemu. Nyam! Nyam jiiboo! Nyam! Aboo nyam! Balaa nuu fi Jimaa jidduu deddeemtu. Nyam! Nama Jimaa keenyaan haraam jedhu. Nyam! Aboo nyam hin jettu? Nyam! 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 Aboo Umaruu kasi kute gaafa kan mallaysa si kute nyam jiin siin jedhe. Nyam! Nyam! Magaalaan Jimaa keenyaa fallaq! Dawaan kee Harargee jiraa, deemi achi dhaqii Jimaa kiiloo 100 qama inni fayyitaa hajanii Rabbi haa godhu.